Egaa dachii bona uffattee baatii kudhan rafuufi masqalli bor kabajamee Dorgobbaash jedhamuufi kunoo sa'aatii 6:00 hoteelli addabaabaayii biraa sagalee daandii raasuun sirbaan boba'aa jira. Itti galee jiruun obsasaa fite yakkamaan baala tokko baarneexaa bal'aa bitee fuula isaa ittiin dhoksee mana dhugaatii lixe. Halkan walakkaa sanaan fiixee hoteelaa qabatee jiinii dabalii tokko utuu dhuguu ajajatee intalli taa'aa turte teessoo sadii darbitee qofummaa namichaatti akka waan gadditee karabaataa gudeeda ishee keessatti harma ishee sirreessaa namoota shubbisanii fi sirba iyyaa jiru keessaa ija ishee dursus gootee mataa ishee qaqqabaa dhuftee tamboo aarsaa of teessisaa haasaa itti fuftee. Daqiiqaan utuu duriin ijaan buusifattee faana dhuguu eegalte. Utuu bubbisaa sirbuu muuziqaan alii shabboo gootee adda isaatti yeroo aarsitu ammoo mataasaa achi qabee fuula isaa irraa jallisee jiinni dhugaa lafa ilaalaa akka waaqaa callise. Sarraa tuffiisaa yeroo agarte akka inni yaaduu tole jedhee bartee. Dhiirantii dubbatu wanta maasaa dhufe. Jiinni qofamoo jiinni akka gosa yoo ta'e maal asirra. Jettee sammuu ishee gaafachaa onnee isheetti kana dhaamtee qurboota isaa duwwaa ilaalaa qeerroo ta'uusaa tilmaamte. Dargaggeessa isheen dhufnaan mirgaan dabbaa isheetti fiigu harka isaa bitaan hiixatee kan sabbataa ishee hiiku qofa bartee. Qofa bartee akkam taati har'a inni kun itti dhiisee tuffii fi callisni isaa kabaja ishee yaadachiise. Jettee qalbii isaa harkisaa. Fuulli kees laftis dukkanaa'e. Maal lafa isaa? Sarbaa ishee irraa harka isaa keessee quba isaa ofirra si biqsaa. Kuma tokko naa kafala
Mana kami Paris. Yaada jettu itti darbattee ol jedhee seeqeef kolfa isaa jalqabaa argatti. Areeda reefuu haadamee fuula filmisaan faalamee kabbaa meexaadhaan qadaadamee irratti argitee innis itti kolfaa haasaa isheetti beekee. Kuma tokko maqaan ibsu akka dandeessu nagaree akkamittiin uumaan samii maleekumaan si qacaree jedhee itti dhaqaamnaan miirri mo'amuu qabu. Malaikat harka koo Rabbi biratti gatii qabu. Yeroo jettuun akka jedhee jiimisaa unachaa haasaa ishee hubachaa. Ani jirbii maashooti. Ani si biraa kani. Ijoolli koo kan dukkanaa'ee miidhaga guyyaan argani. Kanaafuu malaayikaan ammoo sirba sirba barreessu malee harka hojii qaban. Yeroo isheen jettu dhaggeeffatee kanaafuu anarratti barreessuuti jedhee kolfa mi'eeffatee gogsaa fi diddaa isaatiin miirri ishee dhiniina Eeyyiikaa jettee hidhii ishee ciniina. Sirbisaa onnee ishee wajjin ittisaa. Hoteelichi ifni isaa quba miila ishee keessatti calaqqisaa. Hoteelichi fooliin isaa shittoo morma ishee irraa hanga saggoo isheetti gaggeessaa. Hoteelichi bolluqi isaa dafqa adda ishee irraa hanga morma isheetti geessaa. Galaanni machaa'aa fi sagaagaraa isaan bira hin ga'u ofirra garagara. Akka boolitti bifamee akka isheen hin kufne abdii ittuma haasofna alaabatti jiran sunii akka asooratti yeroo yeroo inni jedhu hirifatte jilba ishee akka inni ilaalee qo'achaa jirbatte maaliif abaaboo sana akka tumattee yaadaan liqinfamaa yaadattee itti fufte. Jireenyi koo kan lafti miidhag
mana kana keessa balali'a. Abaaboonni mooraa hojjetame madaamuutti dhoksuudhaan abaaboota malee. Jiini dhugaa jiru dhaabee madaagame jedheen qalbii isaa sassaabee. Sitti meembar bosona gorii fi muka guddaa qabu keessatti simbirra kan ija qabu sagaleedhaan daandii afiifatti. Ani si qolitti bu'e bu'uutu na argate. Xiqqoo qalbeeffatee itti fufee dabaree isaa eeggatee ni gaafate. gaafa sana sagalee keessa ture. Ni deebistee. Halkan sana nama kaleessaa gurgure. Ciiboo isheen dubbattu yoo qalbeeffatu daddabalee walirraa fo'amee itti mul'achuu eegale. Namni hoteelichaa malee namni addunyaa ishee hin taane yoo cubbuu wajjin hojjetellee cubbuun sun mala sana akka hin baane dirqama uumamaa itti taanaan malee dhimma isaa akka ishee hin qabne gaafatasaaf gale durboota sabrii qabaniif kan gorocobsu ishee ofirra taa'ee akka korbeessaa gorsu dadhabeera obsu. Yeroo kana ayyaanni keessa isaa Harka kun uumamuu hin ta'in sa'aatii fi gadaasa hamma ishee tulliti jedhee itti asaasaa. akka darboo ayyaanaa baattii warqee haguulee ho'aa fi ishee ishee keessa utuu qaamni kee ruuqee jiidhaa ishee keessa cubbame darbii qodaa ishee akka cubbuu dharraa irraa haquma qulqullaa'e. Sabni achi jannata ishee of galchee jedhee asaa.
walii galee onneen hangamuu obsu baarneexaan onneen dhoksu baarneexaan miira dhoksu simbirri halkanii immoo bakka bultii argachuuf hojiin ishee hangafaa kan irraa